Kam jirtu hordoftoonni chaanaalii Haasumaa irra viidiyoo tokko qabadhee isin dhufeera. Viidiyoon kun akkamitti wantoota garaagaraa search goonee fayyadamuu dandeenya. Barreeffamni kun yoo karaa salphaan hubachuu barbaanne akkamitti gara afaan hubachuu dandeenyutti jijjiirree fayyadamuu dandeenya kan jedhu qabadhee isin dhufeera. Fakkeenyaaf barreeffama Facebook irra jiru tokko afaan barreessee irra jijjiirree gara afaan barbaannutti akkamitti jijjiirree fayyadamuu dandeenya kan jedhudha. Social media garaagaraa kan fayyadamuu irraa ta'uu danda'a, kan barnoota garaagaraa, kitaabilee garaagaraa, baayibilii garaagaraa, kitaaba amantaa garaagaraa ta'uu danda'a. Akkamitti gara afaan barbaadetti jijjiirree fayyadamna kan jedhu karaa salphaan kan waliin ilaallu ta'a. Hamma xumura viidiyoo kanaatti waliin tura. Gara appilikeeshinii deemna. Appilikeeshinii eessarratti arganna kan jedhuu fi appilikeeshinii Play Store irra deemtanii daawunlood godhachuu dandeettu. Play Store irra deemtu ergasii Hi Translate jettanii search gootu jechuudha. Hi Translate ergasii appilikeeshinii isa kana jechuudha. Isa kanarra yeroo tokko fi galtuttan uninstall jedha. Uninstall godhattu anamma waan buufadhee jiruu fi open naan jedha. Open godhee keessa seenaa jechuudha. Akka keessa seenee gubbaa irratti English Oromoo kan jedhu kana jira. Oromoo Ingiliffaa fi Oromoo kan kana jira. Fakkeenyaa fi gara choose language kan jedhu kana irra seenee maal godhaa afaan barbaade irratti kilii godhaa jechuudha. Hundinuu keessa jira waan ta'eef afaan Oromoo kan jedhu si filadha. Isaan immoo garamii jijjiiruu kan barbaade kan jedhu sun irratti gara afaatti jijjiiruu barbaanne kan jedhu sun jechuudha. Fakkeenyaaf gubbaa kanarra ilaaltanii maal jedha Ingiliffaa Oromoo waan ta'eef Ingiliffa jechuun afaan ittiin barraa jechuudha. Oromoo jechuun immoo afaan itti jijjiiruu barbaannu kan jedhu sanii kana jechuudha. Try now kan jedhu kana seenne try now goonu. Try now guarantee permission. Guarantee permission. Ergas immoo guarantee permission kan allow goona jechuudha. Guarantee permission kan allow goona jechuudha. Naaf appilikeeshinii dhuuf keessa Hi Translate kan jedhu kana irra deemna jechuudha. Hi Translate kan jedhu kana barbaanna jechuudha appilikeeshinii. Hi Translate click allow. Kana mala duuba deemna need access permission, need accessibility permission kan jedhu kana seenna. Allow accept. Ergasii Hi Translate kan jedhu kana irratti hundee ammallee akkaatuma nutti agarsiisu kanaan jechuudha. Hi Translate allow goona kanas allow. Kazaan baatanii jalaa kana tuttanii jalqabsiistu jechuudha. Bifa argaa jirtan kanaan guutumaan guutuutti irraan deemtanii irraatti gadhiisuudhaani fayyadamuu dandeettan kan jedhu nutti agarsiisa waan ta'eef fakkeenyaaf amma bifa argaa jirtan kanaan fayyadamuu dandeettan. Fakkeenyaaf amma gara Chrome irra deemee tokko search godhee haala halluu walumaanii fakkeenyaaf afoola afaan Oromoo jedhee search godha. Afoola afaan Oromoo. Afoola afaan Oromoo jedhee search godha. Gazii afaan Oromoo kana keessa seenaa. Iddoolee argitan kun hundi isaaniitu iyyuu faayidaa garaagaraa qabu. Kan jedhu kana tartiiba isaatiin hamma dhumaatti waliin ilaallaa jechuudha. Fakkeenyaaf ni jalqabaa bifa argaa jirtan kanaan irraan deemtaniitu gadhiisitu jechuudha bakka barbaadanitti. Irruma qabdanii bakka barbaadan san irra gadhiistanii jechuudha. Yoo guutuu isaa barbaadan immoo kilikii translate sana kilikii gootanii keessa seentanii jechuudha. Kan gubbaarra jiru kun immoo isuma san kan afaan Ingiliffaatiin barreeffame kan jalaa kun immoo kan afaan Oromoofaatti jijjiirame waan ta'eef guutummaa isaa gara walii kanarratti tuqanii bal'istanii akka gadiitti ilaaluu dandeettani waan ta'eef lamaan wal bira qabee isinii fida waan ta'eef bifa kanaanis ilaalaa fayyadamuu dandeettanii kan jedhudha. Bifa argaa jirtan kanaan dubbisaa fayyadamuu dandeettani. Lammaffaa immoo peejiidha. Peejii guutuusaa jijjiiruu fi barbaanne immoo isinitti agarsiisa kana tuqxu peejii guutuusaa nu jijjiiraa jechuudha. Oolmaa ooftuu isaan immoo yoo isin gadhiistan immoo gara afaan barbaadanu sanii jijjiira waan ta'eef fakkeenya afaan biraatti jijjiiree haa ilaalu. Amaaranyatti haa jijjiiruu fakkeenyaaf Amaarii kennee barreessinaa gaafas immoo afaan Amaaraatti nu jijjiireera jechuudha fakkeenyaaf. Irratti ol siqsinaa yeroo siqsinee gadhiisnu bakka nu gadhiisnu sanatti barreeffama jiru hundaayyuu gara Amaaranyatti deebisa fakkeenyaaf gara afaan Arabaatti yoo deebise immoo bifa salphaa kanaan gara afaan Arabaatti jijjiirree fayyadamuu dandeenya. Afaan Oromootti deebisuuti amma
afaan Oromootiin bifa argaa jirtan kanaan salphumatti fayyadamuu dandeettanii jechuudha. Bifa argaa jirtan kanaan salphumatti fayyadamuu dandeettanii erga fayyadamtanii xumurtanii immoo X kan jiru kan gubbaarra jiru kana tuquudhaan keessaa baatu inni laffaan voiceedha. Inni kun voiceedha. Voiceen kun immoo waraabaa waan jiruu fi amma sagalee kana fudhatu waan ta'eef immoo isin sa'aatii barbaaddanii sagalee keessanii dubbatanii wanna isin dubbattan san gara afaan barbaaddanii isin jijjiira waan ta'eef sagaleenis hin danda'ama jechuudha. Inni kun boksi kan jiru kan jalaa kana boksi jechuun kan irra gadhiisnu san ta'an immoo barreeffama bakka muraasa qofa barbaachisan jechuudha. Immoo kaameraa illee fayyadamuu dandeettanii kaameraa irratti kilik gootanii halluu farmishinii gootanii kaameraa bifa kanaanis fayyadamuu dandeettanii jechuudha. Kanaaf viidiyoon guyyaa irraa qabadee isin dhufe kana fakkaata. Amma xumura sagantaa keenyaatti waan waliin turtaniif galatoomaa nagaatti.